Okay. Nagaan waaqayyoon dhuma keessaniif baay'eetu dhaggeeffatootaaf daawwattoota keenya kun miidiyaa Logos sagantaa keenya guyyaa irraa dubbii waaqayyoo isa dhugaa irratti kan hundaa'e maree gabaabaasaa luba waaqee ji'oo nama waaqayyo saba keenyaaf kaasee ergaa guddaa kan qabu beekumsa guddaadhaan waaqayyo kan isa badhaasee luba waaqee ji'oo qabadhee dhiyaadheera. Dhaggeeffatootaaf hordoftoota keenya ergaa kana hiriyoota keessaniin nu ga'a sheerii nu godhaa. Luba waaqee baga nagaan dhufte anaa dhufu. Galatoomaa carraa kana waan alaattaniif waaqayyo isin haa eebbisu. Ulfaadhaa isinis waamicha keenya kabajanii nu gidduutti argamuu keessaniif waaqayyo dachaa isin haa eebbisu jechuun jaalladha. Egaa daawwattootaaf dhaggeeffatoota keenya an humnasaa lamuuti. Akkasumas luba keenya luba waaqee ji'oo wajjin yeroo bareedaa akka qabaannu abdii guddaan qaba. Egaa har'a kallattiidhumaan gara maree keenyaatti ceenaa dubbii waaqayyoo isa dhugaa jedha Yohaannis 17 lakkoofsa 17 irratti. Egaa lubni keenyas akka saba keenyaatti waaqayyo badhaasa godhee eebba godhee kan nuuf kenne macaafota gurguddaa seenaa kan qabu baay'ee kan nama gara hammana kan hin jedhamne jecha kan nama jechisiisne macaafota gurguddaa lama katabaniiru. Egaa isuma irrattitu maree gabaabaa geggeessinaa. Egaa lubaa kallattiidhumaan kitaabni kee ergaan isaa uummata Oromoof haala Oromoon keessa jiru akkamittiin ibsa? Tole gaaffii baay'ee guddaadhaa fi waliigalaatii xiqqoomarraa jedha kaayanis yoosi kitaabi koo inni 2016 inni Religion in the Politics in the Horn of Africa jedhu inni Evangelical Christianity in the Politics in the Oromo Context in Ethiopia inni jedhu waan inni itti xiyyeeffatu gabaabumatti waan hedduu keessaa tokko duwwaa waan gaaffii keenya wajjin deemu yoon kaasee akkaataa itti kiristiyaanonni keessumaa evangelicals warra ofiin jennu Oromoon akkaataa nuti itti amantii kiristiyaanaa ilaalluu fi akkaataa itti nuti siyaasa biyya lafaa ilaallu, siyaasa Oromoo ilaallu fi akkaataa itti siyaasa impaayera Itoophiyaa ilaallu, siyaasa ilaallu kanatti immoo akkamitti akka hirmaannuu fi akkamitti akka irraa hin hirmaanne dubbataa. Sanaaf immoo akka argumentiitti kan itti xiyyeeffadhee kana lafa kaa'ee macaafa qulqulluuratti hundaa'eeti akkasumas barnoota sooshiyooloojii jedhamutti xiyyeeffadhee qabxii hedduu irraa lafa naqee akkaataa ilaalcha nuti amantii kiristiyaanaa keessa warri jiru siyaasa irratti qabnu jechuudha gabaabaatti. Inni waggaa darbee 2020 maxxanse Theology of Struggle Oromo Liberation Theology ni jedhu immoo ergaa inni qabu baay'ee haala Oromoon keessa jiru walitti hidhata. Gabaabumatti kan jechuu dandeenyu ergaa isaa Oromoodhaani gabrummaa jala jirtu jedha. Waan gaariitti nu jechuudha jalqaba. Gabrummaa jala jirtu, gabrummaan kun immoo kan isiniif tolchee waaqayyotu hin tahin namaadha. Nam tolcheedha gabrummaan kun. Gabrummaan kun isin irraa cabuuf immoo yookaas kolonii jechuu dandeenya. Kun immoo isin irraa cabuudhaa fi waaqayyo maraakilii gadi bu'een hojjetu. Yookaan akka abboommi kurnan Museetti kennetti waa barreessee gadi hin darbu, waa hin kennu. Kaba'uun danda'amu kolonii kana jalaa isinumaan fayyadamee isin keessaan hojjetee, isiniin hojjetee, isiniif hojjetee, isinumaan birmadduu yookaas bilisa baasaa. Kaa jedhudha gabaabumatti. Kanaafi teoloojii uummata gabrummaa jala jiru, uummata kolonii jala jiruuti. Waaqayyo gama warra mirgisaa dhiibamee warra gabrummaa jala jiraniitu jira. Waaqayyo warra gabroomee jirus simbilisoomsaa, warra nama gabroonfatus simbilisoomsaa. Nama gabroonfachuu matuma isaatti gabrummaadha. Kanaafi liberation theologiin isa gabroomes ni bilisoomsaa,
isa garboonfatus ni bilisoomsa. Liberation theology Oromoo gaa keessumatti ka abarreessitti xiyyeeffatu akkaataa garagaraatti liberationii kana kaa'a yoon gabaabsee dubbadhe. Jalqabaa akkaataa hubannaa kootii an amantii kiristaanaa keessatti guddadhee barnoota theology keessa ture dhufee fi barnoota social science secularii garagaraa baraa dhufetti akkammoo itti ijoollummaa kootii kaasee qabsoo Oromootti hirmaadhutti Oromoon liberation theology jalqabaa theology dhuma bilisa baasa. Theology dhumatu waldaa Oromoo keessatti hidhamee jira jechuudha. Theology waldaati malee theology uummataa miti baay'inaan. Waldaadhuma keessa jira. Manuma waldaa keessatti practice ta'a. Hawaasaaf gadi ba'ee badhaa hin hojjetu. Kanaaf calqaba theology dhuma sana bilisa baasnee abbaa isaatii ilaanna uummataaf laannaa jechuudha theology kan uummataati. Kana biraa akka jechuun Yesuus Kiristoos mataa isaatu waldaa keessatti colonized ta'ee jira jechuudha. Kanuma waldaa ta'e qabeenyuma waldaa ta'e akka waan inni siyaasa keessatti dinagdee keessatti gadi ba'ee mirga namaaf dubbachuu hin dandeenye tokko kadhadhanuma duwwaa akka waan nu gorseetti ilaalla yeroo hedduu. Kanaafi Yesuusuma waldaa keessatti koloneeffanne kanayyuu gadi baasuu nu feesisee jechuudha. So kanaafi theologiin kun matuma isaa bilisoof baasee uummatatti gadi bahaa. Yesuus Kiristoos nuti qabeenyuma waldaa qophaa goone waldaa keessatti eegnu kanallee no lakki Yesuus Kiristoos kuni siyaasa jiruuf jireenya uummataa kana dinagdee uummataa kanatti kolonii uummanni kun jala jirutti gadi ba'ee dubbachuu hin danda'a. Kan gadi ba'u immoo numa warra waldaa kiristaanaa keessaa qorichi uummata Oromoo waldaa keessa jira jennu kana qoricha kana fuunee akka dhandhu godha. Paakii goone waldaa keessa kaa'achuurra fudhannee dhandhee qoricha kana uummataa laannaa. Erga dhukkufataa bakkee jira jennee qorichi immoo waldaa kee jira jenne dhukkufataan kun danda'ee dhufaa hin jiru dhandhee qoricha kanatti agarsiisnee laannaafi jedhaa jechuuti. Ayyee lubaa guddaa eebbifamii baay'ee interested kan ta'e baay'ee ergaa jabaa hiika guddaa qabudha. Galatoomsiin jedha. Mee gaaffii keenya sattaanitti ceenaa. Egaa Oromoo liberation theology ati barreessite kuni methodology yookaan mala akkamii fayyadamteeti? Yeah. Oromoo liberation theology ni kan barreesse ka'umsa koo akka dudduuba isaatti kan itti fayyadamaa dhufe theology dhuma kana dura liberation theology kana dura biyya lafaarratti barreeffaman duraati. Garuma gaaffii keetti gabaabaatti ol dhufe methodology ani fayyadame fakkeenyaa fi ifamal tokko methodology isaa inni tokko ecclesiology ka jedhudha. Kun jechuun inni waldaanumti kiristaanaa kummatuma seettiyyuu piroosesii sissiqa biyya lafaa kana keessa jiraattu keessatti hawaasuma kee jiraatti. Kan isheen dhuma biyya lafaatti gaafa adeemtu kan isheen fudhattee waaqayyo biratti waldaan kiristaanaa nama. Warqee miti. Warra biyya bulchan miti. Qabeenya garagaraa miti. Waldaan kiristaanaa qabeenyi guddaa isheen biyya lafaa keessaa qabdu nama. Qabeenyi waaqayyo biyya lafaa keessaa qabu guddaanis nama. Waldaan kiristaanaa qabeenyi isheen fudhattee waaqa biratti qabeenya waaqayyo kana namaa jechuudha. Kanaafi waldaan kiristaanaa ofuma seetti akka isheen ilma namaatti dhala namaatti xiyyeeffattu methodology sanaan hojjedhe jechuudha. Kabiraa immoo macaafa qulqulluudha. Macaafa qulqulluun liberation theologyidhaa fi yookaas theology bilisummaatii fi birmadummaa fi ka'umsa yeroo hundaayyuu macaafa qulqulluu keessatti macaafa Isaayyaas raajichaa 61 lakkoofsa tokkoffaa gaafa laallu hafuurri waaqayyoo anarra jira na dibee jedha. Warra gabrummaa jala jiranitti birmadummaa akka lallabu warri hidhaman akka gadi dhiifamanii na kaasee jedha. Akkuma kana kakuu haaraatti gaafa dhufnu Luqaas 4 lakkoofsa 18ffaa irratti immoo hafuurri gooftichaa anarra jira warra gabrummaa jala jiranitti birmadummaa lallabuu fi warra jaaman ija isaanii banuu warri duunan akka dhagahanii warri hidhaman akka hiikamanii jedha. So macaafuma qulqulluun akka methodologiitti itti fayyadamee jechuudha. Inni kabiraan immoo waan theologicatti
ifama gaa afaan teolojiitu kun afaan Oromoo keessatti teolojii baay'ee kan Oromoo sababa hin qabnee fi mana barumsaa teolojii kan Oromootti value Oromootti xiyyeeffatee ijaarame hin qabnu waan ta'eef jechoonni fayyadamnu Oromoodhaan hin guddifanne teolojiitti nuti. Kanaaf kanuma horaadii fayyadamna jechuudha dhiifama. Iskaatolojii waan jedhamutu jira. Kun waan dhuma biyya lafaa jechuudha. Waan dhumi biyya lafaa kun yookaas biyya lafaa gara dhumuutti gaafa deemtu kan akkamitti deemti achitti. Biyyi lafaa gara darbuutti gaafa deemtu hin dhumtiin baddi gaafa jennu maal jechuudha kun tarii namoota amantii kiristaanaa keessa hin jirre waan kana understanding waliif biyyi lafaa maaf baddi jedhee namni sodaachuu danda'a. Waan irraa sodaatamu hin jiru lafti dhaqan jiraatu sababa ta'eef. Kun jechuun maa inni mootummaa Waaqayyoo kuni kan inni function godhu hojjetu iddoo hin argamne tokko irratti miti. Ispeesiitti mootummaa Waaqayyoo hojjetutu jira. Suni lafuma kana irra nama gidduuttidha. Namuma keessatti namaan hojjetaa jechuudha. Fakkeenyaaf mootummaa Waaqayyoo yeroo dubbannu waan biyya lafaa kana irratti hin dhandhamanne tokko miti. Mootummaa Waaqayyoo jechuun namni biyyuma lafaa kana irratti dhandhamachuu kan eegalu. Nagaa isaa, eebba isaa, gammachuu isaa, ulfina isaa iddoo mootummaan sun dhala namaatiif kennu asumatti dhandhamachuu eegala namni. Akkamitti dinagdee keessatti, siyaasa keessatti, afaaniif aadaa isaa kabajamuufi keessatti, mirga dubbachuu, mirga barachuu, mirga nyaachuu, dhuguu, mirga fudhuu, mirga heerumuu, mirga nagaan ba'ee galuu, mirga daldalachuu qabaachuu keessatti. Inni kun hundi mootummaa Waaqayyoo isa abstract ta'e hin argamne sana waan elusiif ta'e ijaan nutti hin mul'anne garas jira jennee amantiidhaan namootatti himnu sana reflection isaati jechuudha. Gaaddidduu isaati. Namni kan inni hubachuu danda'u waan as jiru kana jechuudha. Yeroo tokko tokko namootni waan biyya lafaa kana akka isaan hin yaadne waan Waaqa duwwaa akka isaan yaadan goona. Namoonni akkasii okkoloo ta'u sirriitti hin deemani. Maraammartoo qabu jechuudha. Maraammartoo hafuuraa qabu. Maaliif namni lafa kana irratti waan mootummaa Waaqayyoo sana keessa jiru dhandhamachuu hin dandeenye wanta inni argin tokko itti himtee ila kanatti jechuutu rakkisa. Akka hubannaa kootti kun. Liberation theology illee akkasitti kaa'a. Liberation theology fayyinni yookaan salvationiin namaa asumatti eegalaa jedha. Asumatti dinagdee isaa keessatti, siyaasa isaa keessatti, biyya isaa keessatti, maatii isaa gidduutti, hawaasa keessatti akka namni sun jiraaturraan fayyinni kun eegaleetu gara perfectionitti deemaa jedha. Malee namni biyya lafaa kana irratti waaqarraa sababa mana qabduuf yoo si ajjeesan yoo harka sirraa muran harka tokkoon jiraadhu ija tokko si gibee si baasan tokkoon deemi yoo miila tokko sirraa muran miila tokko fayyadamiiti miila tokko sana mootummaa Waaqaatti galii atoo achirraa biyya qabda asii maal qabdaa asii maal fuutaa loojikiin jedhu suni liberation theologyidhaaf hin ta'u. Anillee akka nama liberation theology qoratutti waan sun naan taatu. Ani birmadummaa asumatti barbaada. Ani gabrummaa hin fedhu. Ani kan fedhu bilisummaadhuma fedhan. Ani waanuma ani akka nama Waaqa tokkotti qajeelaa jedhu hojjedhee dubbadhee barreessee barsiisee jiraachuu fedha. Liberation theology sana namaa himaa jechuuti. Meetodoloojii sana fayyadamee jechuudha. Meetodoloojii 8 jiru lama dubbadhee meesuma irratti dhaabbadhe. Ayyee luba baay'ee galatoomii anis garbummaan barbaadu. Iddoo eebbifame. Egaa itti fufna gaaffii keenya sattaanutti darbina. Egaa teoloojiin bilisummaa Oromoo barreessuuf mee maaltu si kakaase? Maaltu keessa kee guutee? Of course hin beekna lubni Waaqeen nama sabboonaa luba jabaa waldaan keenya akka waliigalaatti qabnu keessaa tokkodha. Mee isa saayidii kaawwanneetu mee teoloojii bilisummaa Oromoo kana barreessuudhaaf maaltu keessa keetii si kakaase? Baay'ee galatoomi gaaffii bareedaadha. Gaaffiin kun iddoo baay'eetti nu geessuu danda'a. Dhugaanuma dubbachuudhaaf taanaani yeroo umuriin koo xiqqoo annashari uumama kootiin nama gaaffii gaafachuu jaalladhan. Waama gaafachuu jaalladha. Yeroo kamiyyuu iddoo kamittiyyuu
Wayi tokko naan galle taanaani inuman gaafadha naa jaatti qabu inuman gaafadha waan naan galle yeroo hundaa gaafadha. Gaafa umuriin koo xiqqoo akaakayyuu koo garbii waajii waaqee jedhamu bishaan baadheen bataskaana naannoo keenya jiru bataskaana Sillaasee jedhamu akaakayyuu koo bishaan geesse dhaqe. Yeroon sun yeroo nu biraa Yekkaatit Sabatti jedhu taabota Sillaasee innaan gootu gadi bahee naanna'ee gala. Dubbiin taabotaa yeroo so'aa. Yeroo sanaa qawweellee hin jaallatu akkammaa. Amma iddoo baay'eetti qawwee bira kaanii maqaa amantichaa balleessu namoonni hedduun. Yeroo sana qawwee hin barbaadu. Inuma akkootti deema. Yeroo sana wanti ta'a gaafa waldaa sana deemu natti kutaa lammaffaa seenaan jira mana barumsaa. Amaariffaan kun xiqqoo gurra bira na baati. Abbaan koo immoo raadiyoo kana Amaariffaan dhaggeeffatu waan ta'eef xiqqoo gurra bira na dabarti. Abbootii keenya qonnaan buloon kunis baay'ee jireenyi gaafa itti toltu gaafa gammadan Amaariffaa haasa'u. Keessumaa gaafa waa fudhatani gaafattu. Amaariffi xiqqoo gurra bira dabartee jechuudha nan dhagaa. Gaafa sana maltu ta'a qeesii waldaa sanaa kan hin ta'in bakka fagoorraa qeesii kabara affeeranii fidani. Dhufee wangeela lallaba. Yeroo lallabu waa'ee jecha ittiin nafxanyoonni Oromoo arrabsanii dubbatu. Warri miidiyaa kanaa gaa poolisii keessan hin beeku kan nafxanyaa yeroo jedhu warra Oromoo garboonfatu nafxanyaa jedhaani. Sirna isinitti meera hawaasa waa dubbachuuf ani bilisummaa jedhanii waanjoo tokko narra hin jiru. Bilbisa dhugaatti fufaa. Tole galatoomaa. Maaltu ta'a gaafa dhufee macaafa qulqulluu lallabu namni jedha. Namni Oromoo tokko yeroo dhalatu hamma gaafa guyyaa 40 kiristinaa ka'utti gaallaadhaa jedhe. Gaafa kiristinaa ka'u Gabra Kiristoos walitti Maariyaam maalo jedhe maqaa kaasee maqaa akkanaa kennamaa fi gaafa sii kaasee nama ta'aa jedhe. Gaafa maqaa cherchiin sun kennuuf fudhatu guyyaa 40 booddee nama ta'a jechuudha. Hamma gaafa sitti haati Oromoo sababa dhalteef abbaan Oromoo waan dhalcheef micaan gaallaa. Gaafa cuuphame garuu Oromoo namatti jijjiirama nama gaafa ta'u immoo maqaan inni fudhatu cherchii kennaaf. Dhaggeeffadheeni gaafa gara manaatti deebi'uuf kaanu akaakayyuun jedhe. Jedhe akaakayyuun koo. Maalidhaa inni namtichi sila akkas jedhee naan gallee jedheeni. Akaakayyuun koo Ismaa'eel godhani kolfaniitu namichi akkas jedhu kuni kan keenyas miti nuufis miti ani hin beeku abbaa kee gaafa dhugali naan jedhani akaakayyuun koo. Mana gaheeni irbaata yeroo nyaachuuf jennu abbaa koof bishaan harkaa buusi naan jennaan bishaan harkaa buusu gaafa naqu nan gaafadha abbaa koo maali namichi akkana jedhe sila akaakayyuu gaafannaani abbaa kee gaafadhu naan jedhaniin jedhe. Abbaan koo immoo isa akaakayyuun koo natti hime doozii isaatti dabale. Nu arrabsuu isaati ijoolleen keenya arrabsoo kana nurraa kaasuudhaaf lagatti dhumaa jirti jedhe abbaan koo. Ijoollee keenya immoo kunoo shanee ishee amma baaraan kanaan jedhu waraana bilisummaa Oromoo jechuudha. Abboonni keenya ijoollee keenya gaafa jedhanii waraana bilisummaa Oromootti rifeergu. Kun baay'ee wayi falaasummaa Oromooti ijoollee keenya jedhanii waraana sana kan itti waamu maaliif isinitti fakkaata? Yeroo Wallagga lixaa keessaa bakka itti dhaladhee gaafa umuriin koo waggaa 10 yookaan 11 abbaan koo akkas jedhu sololoodhaa Keeniyaa keessaa Oromoon ijoollee keenya jedha waraana bilisummaa Oromootiin. Waan suni waan jaalalaa waan qorqalbii Oromoo jiru walitti hidhatee jiru jechuudha. Imagine Oromoo Keeniyaa keessa jiru sololoo jiruu fi Oromoo lixa Oromiyaa jiru iddoo itti dhaladhe kana jedhu gidduu kiiloomeetira 1000 oltu jira. Hin beeku iyyuu abbaan koo akka Oromoo Keeniyaa keessa jiru jechuudha. Warri sunillee beekan akka abbaan koo achi jiru. Kun waan qorqalbii Oromooti. Sana booddee waan kana yaaduutti hin ka'e jechuudha. Gaafa naa iskuulii dhaqee barumsa barachuutti ka'usi barsiisaan istirii gaafa seenaa Oromoo kana kaasu waan gadaa kana gaafa dubbatu yaadu kun keessa bula. Inuma yaada waan Oromoo kana jechuudha.
Gaafa mana barumsaa macaafa qulqulluu dhaqee Afrikaan Liberation Theology dubbisuusi aayidiyaan kun dhageetti guddachuutti ka'e. Theology schoolii mana barumsaa macaafa qulqulluu seminarii eegalee waggaa sadaffaatti gaafan seenu Oromoo Liberation Theology barreessuun akka narra jiru murteesse. Kun 2007 jechuudha. Yeroo sanaa akkan Oromoo Liberation Theology barreessuu qabu murteesseen itti yaadu eegalee jechuudha. Isa booddee seenaan kun dheeraa waan ta'eef nan gabaabsame. 2013 biyya Niizerlaandiitti, Hoolaandiitti magaalaa Utrecht jedhamutti tokkummaan waldoota Oromoo Awurooppaa walgahii qopheesse. Warra lubootaa fi warra waldaa geggeessaniif tajaajiltootaa fi achirratti waraqaa wayii dhiyeesse. Waraqaan dhiyeesse hirmaannaa kiristaanonni sochii uummataa keessatti gochuu qaban irrattidha. Waraqaan suni namoota hedduuf gaarii ture chaalenjii godhee namoota hedduu immoo nervous godhe. Sensi gochaan ture akka itti. Reaction namootaas argaan ture gadi bahee. Gaafa sana gadi bahee akkasii jedhe nama tokkoon nama amma jiruun 2013 waggaa 8 baranaa jechuudha. Kun 2013 macaafa kanaa 2020 jechuudha kanani publish godhe barreen gaddaa waan sun ta'e waggaa 7 booddee jechuudha. Achitti maalan jedha nama tokkooni gadi baheen amma uummanni keenya rakkina guddaa keessa jira. Uummanni kun kolonii jala jira. Kolonii sirna warra nafxanyaatiin ijaarametu amma Oromoo qabee jira. Liberation Theology uummata Oromoof barbaachisaadha. An kitaaba kana outline isaa baaseera. Chapterii hirmaanne boqonnaadhaan hirmaanne yeroo dheeraatuun fudhatiin uummata biraan ga'uu akka dandeenyutti maaloo organize nu godhaati. Nama 3-4 yoo taane chapterii tokko barreessine hin finna 5 keessatti of barraa uummata kanaaf theology kana barreessinaa jedhe. Yeroo akkana jedhu an waan hunda harkaa qabaa jechuudha. Outline isaa baasee kitaaba waan fayyadamuu qabu hunda kaadhee jira. Garuu akka dafee uummata bira ga'uu fedhe. Namni suni jajji gochaan jiru. Jajji gochaan jiru garuu waan experience godhaa ta'uuf immoo waan dhuguu hin jiru. Namni sun akka jedhe natti kolfeetu Liberation Theology Oromoodhaaf hin barreeffamu Oromiyaaf hin barreeffamu Oromoon biyya hin qabu biyya miti Oromiyaanii jedhe. Liberation Theology kan barreeffamu warra akka Jeermanii fa'aa warra akka Ameerikaa fa'aa jedhe. Ameerikaan fa'aa Jeerman fa'aa Theology barreeffamee fi biyya ta'ani. Ani immoo Liberation Theology amma Jeermaniif Ameerikaaf maal barbaachisa biyyoo liberatedidha biyyoo bilisa bahee jira. Waan biraatti jiru isaan. An garuu Oromoodhaaf barreeffamuu qaba jedhee yaadaadhaan bira kute. Okay, then waan qabu waa'ee social justice xiyyeeffatee kitaaba 2016 sana futtee fufee isa gaafa fitu immoo kana lafaa kaaseen isa kana immoo maxxansee jechuudha. Kan naka kaase gabaabumatti qabsoo Oromoo keessatti gaafa guddadhu akkatti namoonni churchii keessa jiru qabsoo Oromoo ilaallu. Siyaasa yeroo hedduu waan uummataa dubbachuu akka cubbuutti akka amantii irraa fagaachuu akka afura qulqulluu irraa goruu akka afura qulqulluu ganuu akka waaqayyoon ganuu akka abboommamuu diduu akka aggressiivii ta'uu akka jireenya furaatti dadhabaa ta'uu jabina hin qabneetti describe gochuu yaalla yeroo hedduu. Particularly with the theologians. Keessumattuu warri wangeela labuuf theologiyaaniin warri raajonni yeroo hedduu waan mirga uummataa dubbachuu kanaa yoo Oromoon rakkina qabaachuu isaa beekne iyyuu namni waaqayyo tokko namni kiristiyaanni tokko namni waldaa kiristiyaanaa keessaa gahee wayii qabu gadi bayoo dubbate itti gammadoo miti hedduun keenya ammayyuu. Sanaafanii Liberation Theology ilaalcha keenya kanas uummata keenya kanas waldaa keenya kanas sheeppi godhu uummata Oromoof argamuun dirqama sababa jedheefanii barreessee jechuukooti. Gabaabaa. Ulfaatu lubaa egaa daawwattoota dhaggeeffattoota keenya kitaaba lubaa waaqee ji'oon barreeffame kana akkasiin argitanii dubbistan keessumatti yeroo dukkanaa asabni keenya keessa jiru kana keessatti biriijii riqicha guddaa akka inni ta'e irraa barachuu akka dandeenyuuf egaa namoonni nu daawwachaa jirtan macaafa kana bitachuudhaan dubbisuudhaan
akka ilaalcha sabboonummaa keessanii fi akkaataa itti jiraannu akeekannee sabboonummaa keenya bilisummaa keenya rogaan akka qabannuuf isin jajjabeessina akka kitaaba kana argattanii. Egaa lubaa ulfaadhaa baay'ee bal'istaniitu akka bishaanitti daangaa malee kan isin ibsa kennaa jirtan ulfaadhaa. Mee gaaffii koosaa itti aanutti darbaa. Tiyooloojii kana sadarkaa akkamitti hiikamuu danda'a kan jedhu mee tuquun barbaachisaa natti fakkaata. Tole, tiyooloojii kana sadarkaa sadiittan kaa'anii akka kootti. Oromoo Liberation Theology, tiyooloojii birmadummaa yookaas tiyooloojii bilisummaa Oromoo kanaa sadarkaa sadiitti piraaksis gochuu dandeenya jedhee kaa'a. Inni jalqabaa highest level jechuun professional level yookaas immoo written theology. Kummaa inni theology kana kan produce godhu kan barreessu warra barnoota qaban warra theology baratan professionals philosophies warra baratan ta'uu danda'u warra sociology baratan ta'uu danda'u. Isaan kanatu levelii institutionii sadarkaa dhaabbata barnootaatti fakkeenyaaf theological school keessatti seminarii keessatti university keessatti bible college'itti dhaabbilee qorannaa geggeessan research institute ta'an garagaraa keessatti theology kana barreessu. Waa'ee jiruuf jireenya uummata kanaa akkamitti Oromoon impaayera Itoophiyaa keessatti tiriitta akka tureef tiriitta akka jiru maaltu Oromoo ragaa akka tureef maaltu akka ragaa jiru theologically ka barreessuu danda'u warra professionalsii ta'an highest level nan jiru. Isaan kun stage addunyaa irratti dhaabbata garagaraatti mootummaatti miti mootummaatti dhaabbata amantii kamittiyyuu waan Oromoo kana theologically barreessanii waraqaa dhiyeessu. Highest level isaan kun waan Oromoo lafa jiru kana addunyaa wajjin academic wajjin institution wajjin seminary wajjin college wajjin university wajjin walitti hidhu jechuudha. Kun levelii tokko. Levelii lammaffaan immoo intermediate level yookaas middle level. Isaan kun immoo pastoral levelidha. Isaan kun maal godhu? Konseptii yookaas yaada isaa warri professional ta'an kun articles yookaas kitaaba garagaraa waa'ee theology kana barreessan idea achirraa fudhatanii macaafa qulqulluu wajjin wal nyaachisanii uummati kun jiruuf jireenya isaa kan akka understanding godhu gargaaru. Hin barsiisu jechuudha. Namni mirga isaa akkamitti falmachuu akka qabu. Hammam falmachuu akka qabu. Akkamitti qabsootti yookaan straagelitti seenuu akka danda'u. Fakkeenyaaf Kiristiyaan hiriira nagaa ba'uu hin danda'a. Yoo ba'e maal gochuu danda'a? Fakkeenyaaf namni tokko kwaarii keessaa hiriira nagaa yoo ba'e kwaarii keessa adabamuutu irra jira. Yoo paartii siyaasaa tokkotti miseensa ta'e adabamuu qabaa. Lubi waldaa fakkeenyaa fi lubi waldaa tokko dhaaba siyaasaa tokkotti miseensa ta'uu hin danda'a moo hin danda'u? Eetiksii akkasii kanaa isa warri professionally barreessan warri sadarkaa paastorii irra jiran immoo churchii keessa amantoota kee warra jiran immoo isa ol jiru sana amantootatti gadi harkisu jechuudha. Levelii ol hafe sana warri sun intellectual levelitti hojjetu sadarkaa tokko gadi fidu gara amantootaatti. Akka amantoonni hubachuu danda'anitti macaafa qulqulluu kana yeroo namoonni dubbisanii akka isaanii galuu danda'utti namoota gargaaru jechuudha. Siyaasa wajjin, dinagdee wajjin, akkaataa amantii jiruuf jireenya isaanii wajjin, haala amantii naannoo isaanii jiru wajjin hawaasummaa jiru fudhachiisanii akka isaan hubatan gargaaru. Warri kuni biriijiidha jechuudha. Warra highest level irra jiran, warra akademishaanii institutionii keessaa barsiisan profeesorootaa fi amantoota gidduu jiru jechuudha. Warri sadaffaan immoo akkami? Sadaffaan immoo nan kaa'ee grass root level. Warri kun immoo basic leveliin jedhaan. Basic levelii kana maaltu jira? Isaan kuni yookaan popular level jechuu dandeenya yookaan oral level jechuu dandeenya yookaan immoo spoken theology. Warri kuni barreessuu hin danda'ani.
hinuma dubbatu macaafuma dubbisu hinuma kadhatu baabilii sadii geggeeffachuu danda'u garee kadhannaa qabu haala isaanii walii wajjin haasa'u akka itti lafa isaanii irraa buqqa'an akka itti ijoolleen isaanii ajjeefamte akka itti abbaa manaa irraa hidhame akka itti abbaa manaa irraa butamee bade akka itti haati manaa isaa itti gudeedamte akka itti intalli isaa itti gudeedamte isa akkasuma walitti haasa'u barreeffachuu hin danda'an. Konseptii ittiin yaada ittiin barreeffamaan kaa'achuu danda'an hin qaban hinuma haasa'u warri kun hin haasa'u jechuudha. Warri kun grass root level jenna. Liberation theology fi resource guddaa warra kana jechuudha. Macaafa qulqulluutti aansee warra daily life sana jiraatu warra pain sana qabu warra gabrummaa sun itti ulfaattu. Fakkeenyaaf Oromiyaa keessaa irra dhaqi qonnaan bulaa isa ajjeefamaa jiru. Theologiin kun kan isaati jechuudha. Qonnaan bulaa isa reebamaa jiru. Fakkeenyaaf waan dhengada postii godhe tokko Facebookii koo argitaniitti yoo ta'e lixa Oromiyaa keessatti aanaa Boojii Dirmajii ganda Agaloo Saalliqaan jedhamu waldaa Agaloo Saalliqaan yeroon kutaa 911 bara waldaa dhaqee tajaajilaa ture. Achitti dargaggeessa qeerroo tokko waraanni warra nafxanyaa kun ajjeefte. Arganii owwaallatanii. Maatiin firri. Gaafa owwaallatanii aanaa irraa bahee waraanni dhaqe humni addaa Oromiyaa fi waraanni mootummaa dhaqe. Lafa owwaala kanaa deemanii meeshaatti qabanii haadha micaa boolla qochiisanii. Owwaala digsa jechuudha. Owwaalli gaafa digamu micaasee owwaalamee jiru boolla keessaa baasisanii. Kafanarraa hiikisan dirqamaan. Gamada mormatti hidhanii fi gotota dhuedhan jechuudha. Gaafa isheen gotattu isaan immoo bukkeedhaaf cina dhaabbatanii suura ka'aa turani. Humni addaa Oromiyaa suura ka'aa kolfaa turani. Obbolaa nama sanaa immoo bakka biraatti boolla qochiisanii dirqamaan owwaachisan deebisanii. Luba waldaa kiristiyaanaa Agaloo Saalliqaan waldaa Mekaanesuus Agaloo Saalliqaan keessatti luba jiru nama sana owwaalee hidhaa jira amma maaliif owwaalte jedhanii. Amma gaa liberation theologiin iddoo akkasitti yoo ilaalte kan warra seminaarii keessa jiru miti. Kan warra yuunivarsiitii keessaa miti. Kan ishee micaan jalaa du'e owwaallattee waraanni koloneeffattu kun dhattee haadha micaatti qawwee qabdee reefa baasistee kafanarraa eegsistee gamadatti keessee fi fo'aatti keessee fi gosota jettu sana jechuudha. Liberation theology kan isaanii jechuudha. Liberation theology meesaaji guddaa inni qabu kan isaaniiti. Maal ittiin jedha? Waaqayyo gama kee jiraattiin jedha. Kan isaanii jechuudha. Kanaafiti Waaqayyo gama warra mirgisaa sabrameeti jenna. Kanaafidha inni nuti gadi baanee miidiyaa irratti nama hidhamu, nama ajjeefamu, nama gubatu, ijoollee durbaa gudeedamtu, qonnaa Oromoo gubatu, midhaan maasaa keessatti gubatu, bosona gubatu, nama harkaaf miila irraa ciran, nama ajjeesan, nama hidhan, haadha boosisan, intala boosisan, abbaa boosisan, sirrii miti inni jennu kanaafidha. Sababiin isaa teoloojiitu kan isaaniiti. Waaqayyotu kan isaaniiti. Waldaa kiristiyaanaa keessatti paakii goone kaa'achuu dandeenyu Waaqayyoon. Yoo dhuguma waldaa kiristiyaanaa keessa qoricha jira jenna ta'ee qoricha sana fuunee dhukkubsataa bira geessuudhaan qabna. Waan sitti hubachuu irra jiru maayin incarnation inni jennu Waaqayyotu nama ta'e jechuudha. Waaqayyo kompleksi waan ta'e tokko waan namni hubachuu understand gochuu dandeenyetu akka namaa galuu fi accommodate of godhe incarnated ta'e sadarkaa namaatti dhufee namaa wajjin haasa'e namaa wajjin dubbate Yesuus Kiristoos jechuudha. Haala namaa ilaale jechuudha. Erga Yesuus Kiristoos divine being inni ta'e tokko sadarkaa namaatti dhufee namaa wajjin haasa'e ta'e nuyi waldaa kiristiyaanaa keessaa gadi baanee haala Oromoo ilmi ishee ajjeefame boosu sanaanii mootummaan ana ati mirga ishee cabsite mirga ishee dhiibde jechuudhaa fi incarnationii xiqqoo akkasii akkamitti dadhabna. Kana incarnate gochuu danda'u dura jira jechuudha. Liberation theology kana jechuudha sadarkaa sadaffaanii grassroot levelidha kanuman jedha. Ulfaadhu lubaa gooftaan si'a eebbisu. Itti fufa mariin keenya daawwattoota keenya akkasiin sheerii gootan abdii guddaan qaba. Ergaa guddaa meeseejii guddaa keessumattiyyuu haala rakkisaa dhiphisaadhaa fi ciniinsuu sabni keenya keessa jiruu fi liberation theologiin egaa
garboota front line tajaajilaa jiran kiristaanota hundumaatiif ergaa guddaadha waan ta'eef ergaa kana facaasaa biyya keessas riyaa keessanis akkasiin geessan abdii guddaan qaba. Egaa lubaa itti fufnaa mareen keenya irraa kun baay'ee interestididha. Baay'ee ergaa jabaa dhalootaaf ta'uudha. Gooftaan si eebbisuun jedhamas dabalee. Egaa lubaa gaaffiin kun itti aanu teoloojiin bilisummaa yoo maaliif eessatti jalqabe? Yaa galatoomi gabaabumatti liberation theologiin Laatiin Ameerikaa keessatti eegale. Yaadni isaa 1930 kaasee xiqqoo afur isaa jira ture. 1950tti xiqqoo ho'ee 1960tti akkuma kana ol kahaa deeme Laatiin Ameerikaa keessatti eegale jechuu dandeenya. Liberation theologiin bifa ammatti beennu maqaa kana kan inni argate achittidha. Namni liberation theology kanatti addunyaa irratti baay'ee beekamaanii Gustavo Gutierrez nama jedhamudha. Namni kuni ganda Liimuu jedhamtu keessatti biyya Peeruutti Laatiin Ameerikaa keessatti nama dhalate, nama falaasummaa barate, nama teoloojii barate, nama haalaan jabaa ammallee dulloomeera jira. Jira jedhe yaada. Nama kanatu eegalee jechuudha. Yeroo jalqabaatii fi 1968 waraqaa wayii waa'ee injustice jedhu irratti barreessee 71 immoo kitaaba barreessee kitaaba isaa afaan Ingiliffaatti illee hiikamee jechuudha. Liberation theology of liberation jedhee barreessee jechuudha. So Laatiin Ameerikaa keessatti eegale jechuudha. Gabaabumatti kan eegalee 1960 keessaa jechuudha isaa kaaseeti kan inni hedduu babal'achaa dhufe. Garuu amma achi duwwaa hin jiru. Erga Laatiin Ameerikaatti barreeffame booddee Black theologiin hin dhufe, South Africa Black theologiin hin dhufe, Eeziyaatti illee hin babal'ate. Fakkeenyaaf Japan liberation theologiin jira. Filipiinsiin qabu, warri Filipiinaa qabu, Laatiin dhiifama warri Palestiinaa illee qabu amma barreeffatanii qabanii. Afrikaa keessaa warra Taanzaaniyaa xiqqoo fragmentii kan ta'e barreeffatanii jiranii. Baay'ee organized akka kana deep waan ta'e miti. Feminist theology kan jedhamu illee hin dhufe. Hispanic theology, liberation theology kan jedhamu illee hin dhufe. Amma heddummateeraa jechuudha. Liberation theology dameensaa akka malee biyya hedduu keessatti babal'atee jira. Garuu kan inni ka'e achi. Maaliif eegale isa jedhu tuquun bareedaadha. Laatiin Ameerikaa keessatti developmentalismii waan jedhamu ture. Fakkeenyaaf waa'ee dependence theory waan jedhamu ture Laatiin Ameerikaa keessatti. Walumaa galatti maal ture achitti yoo xiqqate jaarraa afurii fi waldaan kaatolikii mootummaatti hidhamtee dantaa mootummaa tiksuu irratti hojjetti. Uummata cunqursite uummata gadi qabde. Yoo xiqqate jaarraa afuriif. Laatiin Ameerikaa akka malee kan domineet godhee irratti olaantummaa qabaate warra Porchugaalii fi warra Speen fa'i. Mishineroonni gara sana deeman uummata gadi qabanii dantaa mootummaa tiksuudhaaf irratti hojjetan. Mootummaan immoo waldaaf dantaa isa eegee fi waldaa fayyadamee uummanni akka isa jala bulan tolche taasise jechuudha. Waldaaf mootummaa walitti hidhamteetu uummata miite jechuudha. Kanaaf gaafa waa'een liberation theology dhufu waldaa kaatolikii Laatiin Ameerikaa keessa jiruu fi baay'ee shookii ture. Muuxannoo haaraa. Paasteroota hedduutu balaaf saaxilame. Sababiin isaa status quo sadarkaa barame tokkotu tuqamaa jira. Waan barametu diigamaa jira. Warri waan sana fuudhee uummatatti gadi ba'ee hin saaxilame jechuudha. Shimmiidhame baay'een isaa. Kan ajjeefaman hedduu turani. Gustavo Gutierrez fakkeenya fudhanne malee isa duukaa hedduu ka'an. Isa booddee hedduu ka'an liberation theologiansiin. Laatiin Ameerikaa keessaa garuu baay'een isaanii hin gaaga'aman. Sababiin isaa waldaan impaayiree ijaarratti. Waldaa keessatti namoonni dantaa mataa isaanii eeggatan. Dantaa murnaa, dantaa garee warra eeggatan. Mootummaa jiru walitti hidhatanii poolisii mootummaa fayyadamanii waldaa kiristiyaanaa hacuucani. Nama miidhani, mirga namaa dhiibani, hin saamani. Ofii diroomani, kabaraa hin rakkisani. Yeroo liberation theologiyaaniin kuni yaada liberation theology kana fidanii Waaqayyo kan warra mirgisaa sabrameeti. Hiyyeessa miidhuun sirrii miti. Walqixxummaa barbaadama. Qabeenyi jiru kun walqixxee dhala namaatiif haa hiramu yeroo jedhanii
irratti ka'anii lolan jechuudha. Baay'ee isaanii ajjeesan. So amma gaa kan inni jalqabeef maa inni waldaan kiristiyaanaa warra mirgi isaanii dhiibameef deebii kennuu qabdi. Political structure hin jiru caasaan mootummaa Laatin Ameerikaa keessa jiru hiyyeessaaf hin tolle warra abboota qabeenyaaf tole warra koloneeffattuudhaaf tole sanati mormee jechuudha. Kanaaf jalqabe. Ayyee ulfaadhu lubaa waaqayyo si haa eebbisu. Egaa asumatti cuquun kan nurra jiraatu gaaffii inni itti aanu teoloojiin bilisummaan kun haqaaf bilisummaa hawaasaa yookaan sabaa wajjin hariiroo akkamii qaba jetteetu yaadda? Yaa inni kuni waan jalqabaan sila waa'ee meetirii isaarratti dubbadhe ijoolletti jira. Liberation theologiin kan inni itti xiyyeeffatu akka traditional theology miti. Traditional theology warran jedhu theologiidhuma waa'ee walitti dhufeenya namaaf waaqoo gidduu jiru nu barsiisan. Isa theologiyaansi warri westii kuni waggaa hedduu biyya kanatti nu barsiisan. Waan abstract ta'e fakkeenyaaf mee amma yoo kaatee waa'ee ergamoota qoratte angels waan ergamoota waaqarra jiran amma ergamoonni waaqarra jiranii baallee 24 qabu baallee 48 qabu inni kaan kibbatti balali'a inni kaan kaabatti balali'a inni tokko sa'aatii 24 kadhata inni tokko sa'aatii 24 faarfata inni tokko sa'aatii 24 meeshaa taphatu jette ergamoonni amma yoo konseptii kana xarmee kootti himte hin galuuf yoo garuu waaqayyo nama hiyyeessa gargaaraa nama mirgi isaa dhiibamee fi falmaa nama bo'u tokko waaqayyo karaa qabaa keeka qabaa fi jireenya isaa jijjiiraa ila abbaan dhala namaa miitu kun immoo nama kana namni kun siijjiin vaalii wal qixxe qaba waaqatu uumeetu jette isa galaaf waan lafarra jiru galaaf jechuudha. So liberation theologiin jireenya uummataa wajjin akka itti wal fudhata. Akka theologii isaa abstraaktii ta'ee mana barumsaa macaafa qulqulluu keessatti baranne waldaa keessatti immoo akka itti hojii rooshuun dhabnee rakkannu miti. Jalqabumayyuu liberation theologiin kan ka'ee fi praxis waan jedhudha. Praxis theory praxisiidha. Praxis jechuun yaadi kuni marxism irraa fudhatame liberation theology keessatti. Mark immoo kan saatuun tahin Hegel irraa fudhate yaada kana. Maal jechuudha kun yaada xaxamaa tokko theory wayii waan nama hin galle xaxamaa tokko akka namaa galuu fi waan sana lafa keessa hojjechuu yaalu. Fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos cubbamaa fayyisa. Nama soora jireenya kenna hojjette nama addanaa gaddaa waraanni mootummaa dhaxxee mana irraa gubde qorqorroo baallee tokko immoo hin geessuuf yoo ta'e jireenya namaa kenna mana namaa kenna Yesuus jecha qorqorroo baallee tokko immoo provaayidiin gootuuf yoo ta'e yoo Yesuus Kiristoos jireenya namaa kenna jecha micaa rasaasaan dhaamee madaa'ee hospitaala jiru tokko immoo yoo waa gochuu dandeessu ta'e dhaqxee dubbistee waaqoo si gargaara kaa jettee amaneen laattuuf abdiin laattuuf yoo ta'e hooppiin laattuuf yoo ta'e hiikkaan qabu jechuudha. Kanaaf itti liberation theologiin piraaktisidha. Waan abstraaktii ofuma namatti haasa'anii deeman utuu hin ta'in piraaktisii jireenya sana keessatti argamu. Gargaaruudhaan dubbachuudhaan hojjechuun barreessuun itti hirmaachuu jechuudha waan namni sun kee jedhutti. Sheerii gochuu jechuudha bareedanii sana. Kanaaf liberation theology ilaaluu fi waan namni lafaa keessa jiru ilaaluu gaafata. Fakkeenyaaf amma Oromiyaan maal keessa jira? Oromoo keessatti maaltu ta'aa jira? Eenyuun maal gochaa jira? Eenyutu ajjeefamaa jira? Eenyutu ajjeesaa jira? Haadha eenyu boo'aa jira? Haadha eenyu boo'isaa jira? Waan akkamitti ta'aa jira? Yoo har'aa Oromiyaa keessa Oromoon buqqa'aan jiru ta'e, ajjeefamaan jiru ta'e, hidhamaan jiru ta'e, qalamaan jiru ta'e, lafti isaa saamamaan jiru ta'e, liberation theologiin Oromoodhaaf relevantii miti jechuudha. Yoo garuu kun jira ta'e liberation theologiin waan sana wajjin dilii godha, waan sana wajjin hojjetaa jechuudha. Kanaafiti haala uummataatti wal duukaa deema jechuu kooti. Ayyee ulfaadhu lubaa egaa ittuma fufneetu maree keenya itti fufaa. Teoloojiin bilisummaan kun jireenya hafuuraa irraa waldaa fageessee gara waaqaatti waldaa geessaa. Kun immoo ergama Yesuus Kiristoos hojii fayyinaa fi mootummaa waaqayyoo irraa fuudhee gara sochii warraaqsaatti jijjiira. Waldaan kiristiyaanaa gara dhaaba siyaasaatti akka of jijjiirtuuf dhiibbaa qabaa. Sodaa jedhu deebii akkamii qabdu lubaa? Exactly gaaffii kaastu kuni gaaffii keessumaa nuyi kiristiyaanota Oromoo gidduutti discussed ta'uu qabudha. Clearly waan kun
waan anduwaan as ta'ee deebisuu danda'u tun tashin waan illee qorannaa gadi fagoon irratti geggeeffamuu qabudha. Waan an as ta'ee deebisee fixuu danda'u miti, waan hunda isaa deebisuu beeku miti. Garuu sodaan kun yeroo hedduu Afrikaa keessa iddoo tokko tokkotti mul'ata. Heddumminaan garuu impaayera Itoophiyaa keessatti mul'ata. Impaayera Itoophiyaa keessaa immoo Oromoo gidduutti mul'ata. Oromoo keessaa immoo Evangelikaalsi gidduutti mul'ata. Evangelikaalsi irra gaafa gadi buutu immoo Pentekostaalsi gidduutti mul'ata. Amma immoo Pentekostaali bira gad dabartee har'a immoo Cyber Churches keessatti argama. Akkamitti 1978 namni Gustav Aaron jedhamu macaafa barreesseera. Macaafni barreesse kuni waan akkaataa waldaan Mekaanusiitti uumamteef guddatte irratti. Kitaaba isaa sana keessatti iddoo tokkotti namoonni inni gaaffii wajjin godhe kitaaba sana barreessuuf interview isaan godhe keessaa waan namni tokko jedhu ka'a. Kitaabi suni nam beektu jedhee yaada Evangelical Pioneers in Ethiopia jedha. The origin of the Ethiopian Evangelical Church Mechanism jedha. Gustav Aarentu barreesse 1978 jechuudha. Achirratti namoota inni gaafate keessaa pirezidantiin Sinodosii tokko wanta inni deebisetu jira. Egaa nama tokko deebisee researcheriin kun immoo isuma sana generalize godhee kaa'e. Social science keessatti waan nama 5 gaafattu waan waliigalaa gootee kaa'uu ni dandeessaa. Kun etiksii masaati. Rakkinas qaba rakkinas hin qabu. Ani ifatti furuu hin dandeenyu kana waruma saayinsitoota biyya lafaa akka itti establish godhe waan ta'eef fudhannee dabarra kamaal goonare. Wanti inni jedhu waldaan kiristiyaanaa dhimmi siyaasaa akka isheen ilaallannetti dubbatan namni sun. Keessumaayyuu warri developmentii irra ba'anii bakkeedhaa hojjetan hojjetoonni Sinodosii sanaa waan siyaasaa wajjin walitti hidhatu keessa akka linnee akeekachisatti kennee barreesse. Yaada nama sanaatu kitaabicha kee jira. Kun amma ammaatti jira yeroo hedduu nu bira. Liberation theology waldaa kiristiyaanaa waaqayyo irraa kaasee gara dhaaba siyaasaatti geessaa jedhu. Liberation theology barbaachisaadhuma yuumiti uummata Oromoo fi amma Oromoon bilisoomeera kan jedhamu immoo jiru. Annaa qunnameera gaaffiin akkasii. Amma uummanni Oromoo bilisa ba'eera Kiristoosiin. Kanaaf liberation theology Oromoodhaaf relevantii miti gara biraatti geessaa jedhu. Theologically yoo ilaalle akka theologiitti yoo ilaalle uummanni Oromoo liberated miti. Oromoo keessaa evangelized ka ta'e wangeelli ka bira ga'e percentii 24 hin caalu. Ammayyuu kan evangelized ta'e jechuudha. Kanaachi hedduun isaa ammayyuu yoo theologically ilaalle akka kiristiyaanaatti evangelized hin taane, liberated hin taane jechuudha spiritually, theologically. Gaafa gara siyaasaatti immoo ilaallu Oromoon biyyi inni qabu Oromiyaan, Orombiyaan yookaas Oromoolaand inni jennu 1890 sirna warra koloneeffattuu warra borootiin cabee harka warra nafxanyaa jalatti kufee hamma sirni sun gangalatee Oromoo irra ka jiru. Amma immoo erga mootichi 7ffaan sun as ba'een as bifa iyyuu jijjiirrate sirni afaan tokkoof aadaa tokkoof amantii tokko sa'aa 24 guutuu biyya keessaaf ala Oromiyaa irratti gaafa lallabamu, Oromootti gaafa lallabamu. Rakkinni Itoophiyaa guddaan Oromiyaa yeroo jedhamaa jirutti akkuma impaayera Ottoman impaayera warra Ottomaniitu Yurooppiidhaaf dhukkuba jedhamaa akka ture Oromiyaatu Itoophiyaaf dhukkuba jedhamaa yeroo jirutti Oromoon bilisaraa jechuun dandeessani. Yoo jettan immoo mirga keessan immoo fudhachaa jiru qophii miti kana fudhachuuf. Ani immoo kan jedhu proof gochuudhaaf lakki Oromoon kolonii jala jirti. Lafa isheerratti bushaan jirtu. Abbaa argetu gadi ba'ee ajjeesuutti jira. Oromoon mirga utuu qabaate bilisatuu ta'e ajjeefamuu miti ajjeefamaa isaayyuu kadhatee owwaallachaa jira. Owwaallatee immoo boollaa baasanii gootota ittiin jechaa jiru.
Kun mallattoo koloniiti gabrummaati. Kanaafi liberation theology inumaayyuu waldaa kiristiyaanaa dhaaba siyaasaa godhatuun tashin waldaa kiristiyaanaa sabatti deebisa. Laatin Ameerikaa keessatti waldaan kaatolikii yoo xiqqate jaarraa afuriif mootummaa dhaabbattee mirga dhala namaa miidhaa turtetu. Paasteroota keessaa kaanii dubbatan hacuucaa bal'eessaa turtetu gaafa liberation theology created ta'e challenge ta'anii structural change dhufe. Waldaan of jijjiirtee waldaa uummataa taate. Waldaan kiristiyaanaa amma yaada liberation theology fudhattee hojiitti ni fiditti waldaa mootummaa taati. Waldaa kiristoosii ta'uu dandeessu sirriitti. Waldaan waaqa biyya lafaarratti barbaadu immoo waldaa uummataati. Waldaa uummata kee jiraattu uummanni kee jiraatudha. Malee waldaa uummata gidduu teessee mootummaadhaaf jiraattu miti. By the way, biyya keenya keessatti irra guddeessa kiristiyaanota Oromoo biratti waa'ee siyaasaa yeroo dubbannu cubbuu kan ta'u yooti mootummaa mormiteedha malee mootummaa deeggartee miti. Mootummaa deeggaruun fudhatamaadha. Macaafa qulqulluutu warra biyya bushaniif bulaa jedha sababa ta'eef. Literally akka itti yaadama. Yoo mootummaa nama ajjeesu sirri min jette garuu akka cubbuutti ilaalan. Mootummaatti miseensa ta'uun kee jiraachuun waajjira isaa hojjechuun ergaa isaa fuutee bakka gahuuni waan normaal waaqoo bulaa fiidha sababa ta'eef akka itti yaaddu. Mootummaadhaan sirri miti jechuudha kan sirrii hin taane malee deeggaruun sirrii miti jechuun hin danda'amu yeroo baay'ee. Sun dogoggora akka ilaalcha gootiitti. Waldaan kiristiyaanaa gama uummataati kan uummataati. Kanaaf uummata kee jiraatti. Waldaan uummataaf hin jirre uummataaf jira hin jirre uummata keessa hin jirtu jechuudha. Waldaan akkasii iddoo malee dhaabbattee jechuudha. Hundeellee qabdu jechuudha. Kanaaf sodaa guddaan waldaa kiristiyaanaa Oromiyaa kee jiruuf qabu gaafa uummanni kun balaa irra jiru kana hundumaa mo'atee bilisa bahu abbaa biyya isaa ta'u lafa isaa irratti qabeenya isaa irratti bulchuu waldaan kiristiyaanaa har'a dunuunfattuu callistee ilaaltuu eessa dhaabbatte laaka jedhu gaaffiidha. Akkas yeroo jedhu waldaa waa gochaa jirtu miti. Namoonni hedduun itti hirmaachaa jiru. Garee hedduun xalaa piroodiis gochaa jiru. Sun gaariidha. Amma iyyuu garuu waldaan kiristiyaanaa yeroo hedduu silent side qabatti. Yoo dubbatte immoo gama isa humna hin qabneetti as dubbatti mootummaa bira gortee malee isa humna hin qabne bira dhaabbattee mootummaatti dubbachaa hin jirtu. Sagalee hin qabdu sanaaf. Kanaaf liberation theology waldaa dhaaba siyaasaa godhatu hin ta'in siyaasa keessaa ofitti ishee deebisaa jechuu gooti. Gara sabaatti ishee deebisaa jechuu gooti. Baay'ee lubaa eebbifamii egaa asumarraa dhaabsi keenya waldoonni ammammaa irratti liberation theology waldaa keessan keessatti saba keessan irratti apply gochuu hin jalqabne yeroo ammaatii kaatanii akkasiin yeroo muddamaa kana keessatti yeroo rakkistuu miixuu kana keessatti dhalli namaa guyyaa saafaa rasaasaan waadamee dhiigni isaa yeroo dhangala'aa jiru kana keessatti saba keessaniif sagalee akka taatan. Kanammoo liberation theology apply gochuudhaan waldaa keessan keessatti bulchiisa keessan keessatti church politics keessan keessatti kan apply gochuudhaan akkasiin saba keenya bira dhaabbattan dhaamsa keenya luba keenya gaaffii keenya isatti aanutti ce'a. Egaa tajaajilli guutuun ija theologiitiin akkamittiin ilaalama? Fakkeenyaaf tajaajila guutummaa namaa lubni keenya lubni guddinaa tumsaa theologii bilisummaa keessatti hiika akkamii qaba jettaniitu yaaddu? Yaa theologiin luba guddinaa tumsaa holistic theology jennu suni yoodhuma jecha sana lubi guddinaan liberation theology jedhaniin fayyadamne ta'eyyuu baay'ee ergaansaa isuma sana. Ergaadhuma liberation theology qaba. Yoo jecha kanaa akka ammaan ifati jedhaa jirrutti liberation theology jedhee rifeerii hin goone iyyuu ta'e lubi guddinaan ergaan holistic theologiin isaanii qabu sun isuma liberation theologiin qabuudha. Fakkeenyaaf theologiin uummata keessaa biqiluu qaba. Uummata kee bahuu qaba. Theologiin nama kan biraatu meetodii biraatiin falaasummaa biraatiin iddoo biraatti barreessee geessee si barsiisatu hin ta'in haala jiruuf jireenya uummataa keessaa kan biqilu ta'utu irra jira. Kanatti amanu. Kuni contextual theology isa jennu sana. Contextual theology immoo waa'ee jiruuf jireenya uummataa sanaa jechuudha. Fakkeenyaaf
barruu luba guddinaan tumsaa barreessan xalayoota isaanii keessaa waraqaa isaan dhiyeessan keessaa baay'ee kaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf amma pastoral leetarii isaan ji'a maarchii keessa 1975 barreessanii waa'ee social ethical reflectioniitti waan deemu waan akkaataa jiruuf jireenya sakoo hawaasa tokko wajjin waan hidhatee deemu teoloojii qofaatu hin ta'in waan sana ibsaa. Memorandum kan jedhullee Juuma Agostii keessa baruma sana 1975 kan isaan barreessanii waa'ee pastoral theolojiiti. Pastoral theolojiin kun akkamitti gara misoomaa developmentiitti jijjiiramee akkamitti nation buildingiitti akka jijjiiramu danda'u biyya ijaaruutti. Pastoral theolojiin akkamitti misoomaa fi biyya ijaaruutti guddata jijjiirama. Gara sanatti akkamitti muuvii godha kan jedhu irratti dhiifama jijjiiramaa irraa gara sanatti akkamitti expand godha, gara sanatti akkamitti babal'ata. Waan isaan jedhan suni liberation theology dha jechuudha. Garuu nation building isaan jedhan sun anaaf ifaa miti. Nationii kam akka ta'e, Itoophiyaan nation haa ta'u, eenyu nation haa ta'u sana hin beeku. Garuu yaadi sun jira jechuudha. Inni kan biraani Lutheran World Federation consultation ture irratti Naayiroobiitti 1974 haasaa isaan godhan waraqaa isaan dhiyeessan irratti waa'eedhuma social ethics waan sana ibsaa jechuudha. Kun maa inni waa'eedhuma ethics liberation theology waa'ee ethics theology hojiin isaanii barreeffama isaanii hedduun isaa isuma sanarra revolve godhaa jechuudha. Teermiidha jecha sana hin fayyadamne malee sanuma. Garuu wanti an keessaa laachii godhu akka gootu waan an dubbisirraa lubi guddina waan isaan kaan baay'ee jeneraalidha. Specifically uummata tokkotti uummata peeni guddaa qabu yookaas waanjoo guddaa qabu tokkotti xiyyeeffatanii waan isaan dubbatan jiru. Waan jeneraalii ta'e lafa kaa'an jechuudha. Waanuma waliigalaa waan structure church sana jala jiru waan biicha kee jiru kaa'an. Ana yoo ta'e garuu particularly waan uummata kun dura dubbadha. Maaliif jennaan Yesuus Kiristoosii ofuma isaatii gara saba isaa dhaqee jedha. Namni tokko saba kansaa mana kansaa dursa kennee dubbachuun dursa kennee falmuun anatti cubbutee mul'atee hin beeku. Borillee irratti mul'atu. Namoonni amma yeroo hedduu keessaallee irratti barreessanii waanuma Oromoo haasoftaa waa'ee maalii haasa'uree? Waa'ee Oromootuun haasa'u waliin ga'ee xinnaa ta'e. Oguma waamichi waldaa kiristaanaa kan saba hundaati. Kan nama hundaati. Garuu waan harkaa qabu waan natti dhiyoo jiru waan haala isaa qulqulleessee dubbachuu danda'u. Historically seenaadhaan seeraan qajeelcha waanan relatively qajeelcha waanan haasa'uu danda'u waan waa'ee kooti waa'ee ofii kooti. Waa'ee koo natu himata na kaasaata. Ani immoo Oromoo jedhee of fudha. Kanaaf mana koorraa qe'ee koorraa haasa'a jechuudha. Liberation holistic theology luba guddinaatumsaa church mekanisii keessatti perfectly fiitii godha. Garuu gadi bu'ee waan Oromootti hidhate barreeffama isaanii keessaa jechi isaanii keessaa Oromootti waan hidhate Oromoo iddoo jedhutti argee hin jiru. Qorannaa kee barangaa jedhee yaada. Yoon bira ga'u hafes inni sun framework sana keessatti gaafa ilaalamu ishee Oromoo adrees godhee jedhee yaada. Akka itti ilaalaa jechuudha. Ayyee ulfaadhaa kana kan kaasneef xiqqoo ishee xiqqoon abboota wangeelaa kanaan duraa xiqqoon barbaachisaa waan ta'eef jechan kana kaase. Mee itti fufnaa lubaa eebbifamii yeroo kee nu laattee nu gidduu jirtaa baay'ee galatoome. Egaa gaaffii keenya inni itti aanu teolojiin bilisummaa haala qabatamaa biyyi keenya keessa turte jirtu yookaan adeemsa hundeeffamaa fi bal'ina waldaa kiristaanaaf wangeelaa keessatti hir'inni yookaan qeeqni jira. Fakkeenyaaf lubni teolojii bilisummaa aadeessu tokko yeroo inni abbootii amantii qeequ saba himaa irratti dhageenyeera. Egaa deebii akkamii qabdu kanarratti? Liberation theology nama liberation theology dubbisu fi nama liberation theology jaallatu barreessu structure exist godhaa jiru sirna jirutti gammadaa miti yeroo hundaa. Problemiin kana. Liberation theology yeroo hundumaa status quo barbaadu. Hindida. Kara biraa liberation theology yeroo taate
didin diddaadha meeseejii ni qabu jechuudha. Sirna jiru tokko sirna baratame tokko sirna lafa jiru sana callisee siin fudhatu kiritisaayizi godha hin qeeqa. Kana achi deebisnee waldaatti hine gaafa laalu waan ati kaastee jiru. Akkaataatti waldaan kiristiyaanaa ijaaramee uummata Oromoo gidduutti babal'ate irratti teoloojiin liberation teoloojiin qeeqa qabaa? Eeyyee qaba. Akkamitti qaba? Teoloojiin hamma har'aatti nuti barannu persentii 90 yookaan isaa ol ka ta'u kan warra westiiti, kan warra dhihaa kana. Isaantu construct godhe, isaantu create godhe teoloojii baay'ee isaa, isaantu uume, isaantu barreessa. Meetodii teoloojiin kun ittiin barreeffamu kan isaaniiti. Waan ilaalcha isaanii, amantii isaanii, falaasummaa isaanii, duudhaa isaaniitti xiyyeeffatudha. Kan keenya giddu galeessa godhatee miti. Kanaaf yeroo hedduu nu rakkisa. Fuunee waldaatti appilaa gochuu gaafa nu rakkanne. Fakkeenyaaf warri dhihaa aadaa isaanii waldaa keessatti akkamitti qabatu? Nummoo akkamitti qabanne aadaa keenya akkamitti qabadhaa muunu jedhan gaafa dhufan iddoo hedduutti. Nummoo akkamitti qabanne? Otuu gaafa nutti lallabamu unumaan nuyin afaan keenya aadaa keenyaan nama keenyaan akka nu galutti waa'ee keenya lafaa ol kaasee nutti himu ta'e ittuma nu gala. Utuun teoloojii afaan Oromootiin jalqaba madhumaatti baradhe ta'e aan sadarkaan maarran jiru. Baay'ee nu badhan ture Waaqayyoon. Teoloojiis baay'een baran ture. Beekumsas baay'een dabaladhan ture. Amma gaafa teoloojii iskuulii galee tokkoffaa konseptiin teoloojii sunii western mentaalitiidha. Sammuu warra westii kanaati. Sammuu warra dhiyaa kanaati. Warri barsiisu baay'een isaanii akka isaan itti barreessa, akka isaan itti dubbatanii, akka isaan itti waa ibsan falaasummaa isaanii ilaalcha isaaniiti. Isaan nu miidhuuf jedhanii gochuu dhiisuu danda'u kana. Akka itti guddatan sanadha. Ani immoo akka nama ilmoo Oromoo lixa Oromiyaa keessatti guddate tokkooti. Akka Oromootti nama yaadu malee naan galu. Akka Oromootti nama ta'u malee bara naan galu. Afaanicha sana rakkadha. Barumsicha sana rakkadha. Kanaafan utuu Profeesar Oromoo teoloojiyaanii tokkotu afaanuma Oromootiin waggaa tokko amma furiitti na barsiisa ta'e an kun asin jiru. Silaa baay'een danda'a waan baay'een barreessa. Inni jechuu barbaade maayini liberation teoloojiin structure jiru sana status quo sana yeroo hundumaa ittiin gammadu waan lafa jirutti cheenjii barbaada. Waa fedha. Waan jiru qeeqa. Waan garas tafe barbaada. Hinni tata isa Phaawulosi isa farkaa qabadhee kaafetti tata jedhe sana qe'ee liberation teoloojii tagara. Waan arge fudhate waan arge lafa kaa'atee uummataa kennee kan darbe barbaadaa jechuudha. Mee fakkeenya sii kaasa. Fakkeenyi sun gaarii ta'uu dhiisuu danda'a. Liberation teoloojiin gaafa laatiin Ameerikaatti uumamu Black teoloojii Ameerikaatti eegale. South Afrikaatti Black teoloojii eegale. Awurooppaa keessatti feminist teoloojii eegale. Amma kunoo waggaa 10 dura immoo warri Palestiinaa immoo Palestiinaan liberation teoloojii jedhaniitu Israa'el wajjin dubbiitti jiru. Liberation teoloojiin amala isaatu akkasi. Waan argatee fudhate kaafetti deema. Yeroo akkasii sirni ijaarame tokkotti hin gammadu. Caasaan waldaa kiristiyaanaa keessatti barame waldaa kiristiyaanaa keessatti immoo siistemii fayyadamuu warri baran. Sirna waldaa kiristiyaanaa keessa jiru, seera waldaa kiristiyaanaa keessa jiru, structure sanaanii dantaa isaaniitti tikfatanii warri baranii yeroo empire isaan ijaaraman sun liberation teoloojiin jalaa tuqu nervesii ta'u jechuudha. Hin gammadan hin jaallatan. Kanaafiti liberation teoloojii yeroo hundumaa uummata update gochuu jijjiiramatti cheenjii social cheenjii jijjiirama ilaalchaa jijjiirama qalbiitti amanaa jechuudha. Ayyee egaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya kun miidiyaa Loogasidha. Lubni keenya luba Waaqayyoo baay'ee galateeffannaa guddaa galatoomis hin jenna luba. Mee gara dhumaatti haala walxaxaa biyyi keenya amma keessa jirtu haala rakkisaa burjaajeensaa fi borcama siyaasaa jiru mootummaa jige kana saba keenya walumaa galatti dhaamsa maalii qabdu?
Uummati Oromoo erguma impaayera sana jalatti kufee impaayera Itoophiyaa kuni boca ammaa fudhattee ijaaramte asitti amma ammaattuu qabsoo keessa jira. Bifa adda addaatiin yoodhuma 1974 asitti bifa ititaa ta'een qabsoon eegalame iyyuu keessuma jira. Oromoon yeroo hundaa miti deddeebi'ee qabsoo kana keessatti wareegama guddaa kaffale iyyuu deddeebi'ee carraa ala ta'eera. Carraa ala ta'uunsaa immoo dafee waa amanuu fi dafee waa gammaduu isaati. Dafee nama amanuu isaati. Waan 1991 ta'e beennaa, waan 74 ta'es beennaa, waan 1991 ta'es beennaa, waan 2018 ta'es beenna. Amma waan ta'aa jiru beenna. Kanaaf uummanni Oromoo waan keessa jiru kana keessaa waan kan inni ba'uu danda'u akka yaadutti yoo garagarummaa of keessaa qabu mana isaatti ol deebi'ee of keessa kaa'atee waan bakkeedha itti dhufee isa bal'eessaa jiru isa ajjeesaa jirutti xiyyeeffateedha. Namni yeroo mana isaa irratti abiddi boba'u, yeroo manni isaa gubatu, yeroo uffata isaa irratti gubatu taa'aa of irratti ilaalu gabaabumatti sirrii miti jechuudha. Sammuu isaa sirrii miti jechuudha. Namni properly yaadu, namni sirriitti yaadu yeroo uffata irratti gubatu, yeroo qaama isaa gubatu reactive godha. Kun necherii namaati. Amma Oromiyaa keessatti wanta arginu maa inni yeroo namatu ammana du'e, namatu ammana hidhame, namatu ammana jeefame jedhamu waan tokko iyyuu fakkaachuu dhiise namatti. Hinuma ilaalaa jechuudha callisee. Kun immoo baay'ee isaan mallitu qalbiidhuma uummanni kolonii jala jirutu akkas ta'e. Piroosiinni kee adeemee kanatti dhufuu jira. Isaan makaasuun barbaadu. Garuu wanti gabaabaatti uummanni keenya ani himu abdii kutachuu dhiisuudha. Kun waanuma uummanni biyya lafaarraa kolonii jalatti kufe keessa adeemedha. Keessa darbeedha. Ammayyu Oromoon yoo humna isaa, beekumsa isaa, yaada isaa walitti yoo fidate kana keessaa ba'uu hin danda'a. Mootummaan amma jiru kun mootummaa jabaa miti. Akka malee mootummaa wayyaanee gadi, akka malee mootummaa laafaadha. Kara hunda humni isaa laafaadha. Ikoonomiin isaa kufaadha, waraanni isaa kufaadha, dippiloomaasiin isaa kufaadha, qorqalbiin isaa kufaadha. Akka malee mootummaa dadhabaadha. Mootummaa dadhabaa kanatu akka uummanni sodaatuu fi yeroo hundumaa ajjeesa nama. Sodaatamee jiraachuuf. Garuu uummanni kara danda'een akka danda'etti mootummaa kanaaf deebii kennu ofirraa deemsuu danda'u. Warri biyya kee jiru waan danda'u gochuu. Akkamitti akka laalcha kootti kan uummanni kun waa gochuu danda'u caasaa jiru jala hiriireeti. Qophaa deemee miti. Mana isaa taa'ee miti. Caasaan lafa jiru immoo caasaa qeerroo bilisummaa Oromootu jira. Caasaa kana jala hiriiree uummanni kun mootummaa kanatti fincilee diddaa agarsiisee ofirraa jigsuudha. Liberation theology civil disobedience itti namana. Anillee kana promote godha. Uummanni kolonii jala jiru, mootummaa abbaa irra jala jiru, mootummaa sana itti fincilee, itti mormee didee ofirraa jigsu, ofirraa kuffisuuni mirga uumamaan inni qabu. International law keessatti illee mirga mootummaa diduu qaba uummati. Inni waaqatu kaa'e yoo itti dubbatte waaqoo si rukutaa kana waaqannuu kennee kadhata keenyaan dhufee hafuurri waaqaa waan sirraa fagaatee bakka dubbata jedhamu inni hojjetu saayinsiin isaa Oromoo biratti. Amma Oromoon kan itti jiru mootummaadhuma abbaa irreetu Oromoo waan taateef qophaa PP ta'ii, KFO ta'ii, ABO ta'ii, WBO ta'ii. Oromoodhuma waan taateef qofaa kwaalifikeeshinii qabda ajjeefamuuf hidhamuuf. Yeroo akkanaa of oolchuun kan abbaati jechuudha. Sanammoo bifa iccitaa ta'een gochuudha. Warri ala jiru hojii dippiloomaasii hojjechuu, maallaqaan gargaaru, beekumsaan gargaaru. Warri biyya kee jiru lafarratti hojjechuu danda'u. Beektonni warri ala kana taa'ee yerootti mata duree uumee yaada dhalchee, yaada bittilee gaafi uummata as luuccessu, gaafi achi luuccessu, gaafa qabsoon uummataa cululuquudhaa ka'u waa fidee jala kaa'ee gara isaa ta'utti uummata oofu immoo uummata kanarraa tasgabbaa'uun gaariidha. Yoo danda'an gumaachuu waan qabsoo duratti butu. Waan sabi kun barbaadutti saba kana puushii gochuu. Yoo sun hin taane ta'e jalaa turanii taa'anii jireenya ofii geggeeffachuu. Waan sana alaa yerootti mata duree uumanii uummata kanaa kennanii uummata kana konfuuzdi gochuun barbaachisaa miti cubbuudhallee. Kanaafi akkanatti itti adeemnu jedhaa galatooma. Ayyee daawwattootaaf
dhaggeeffattoota keenya waan nu wajjiniin turtaniif waaqayyo dachaa isinaa eebbisu ergaa keenya kana facaasuudhaan sheerii gochuudhaan yuutuubii keenya sabskraayibii gochuudhaan akkasiin nu cina dhaabbattan abdii guddaan qaba akkasumas macaafa luba keenya luba waaqayyoo bakka inni jiru barbaaddanii akkasiin argattan abdii guddaa qabna yoo nu quunnamtan isiniif erguu dandeenya kanaaf macaafa kana namni hundumtuu aloonni qubee generationiin dubbisuu qaba egaa Oromo Liberation Theology jireenya keenya keessatti waldaa keenya keessatti saba keenya keessatti akka inni apply ta'u akka inni babal'atu abdii guddaan qaba egaa luba waaqee deebitee akkati dhuftu abdii guddaan qaba waaqayyo dachaa si haa eebbisu dhaggeeffattoota keenya waan nu dhaggeeffattaniif ulfaadhaa torbee sagantaa addaatiin amma walitti deebinutti turtii gaarii nu qabaadha gooftaan hunda keessa na eebbisu